Akkattis abbaa qabeenyaa ta'uun hin danda'ama jedhee ofii of shaawwatee seenaa obboleettii keenya takka isinii qooda. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa ani jira galata rabbii isinillee bakka jiraattanii gaaffii namoota adda addaa koomentii jalatti barreessitan hima argaa. Guyyaa biraa isinii deebisa gaaffii keessanii asumaan gara seenaatti. Harmeen koo obboleettii biyya Ameerikaatii waan qabduuf baay'ee biyya keenya keessatti dubartii beekamtuu fi dubartii haadha qabeenyaa kabajamtu jettee kan waamamtu sababii obboleettii isheeti malee nuti qabeenya waan takkas qabaanneef osoo hin taane garuu obboleettiin ishee Ameerikaa jiraachuun kabajaa xiqqaaf guddaan kabajaa waan kenneefiif harmeen koos baay'ee kanaan baay'ee of jajuus obboleettiin ishee hangafa harmee koo yeroo taatu haadha ijoollee afurii taatee durumaa abbaan manaa ishee yeroo as jiran carraa Ameerikaa waan argateef sargii godhatee erga ishee fuudhee abbaa ijoollee sadii ta'anii booda gara Ameerikaa waan deemeef haa ta'u malee ergisii innis gara Itoophiyaatti deebi'uun ammas mucaa tokko argatanii ergi abbaa ijoollee afurii ta'anii booda harmeen koos ijoollee ishee akka irraa fuudhuu qabdu hinumaa nama takkattillee akka hin laanne aqxees abbaa manaa dubbistee deebi'uu osoo hin taane achumarraan achi akka teessu akka isheen murteessiteefiif haa ta'u malee obboleettiin harmee koo yookaas adaadaan koo dhugaa dubbachuuf mana akka naannoo keenyaatti beekamtii qabu magaalaa keenyatti iyyuu taate tokko keessaa nuuf ijaartee anaanis gara biyya arabaa kan deemu haala naaf mijeessite qarshii naaf ergite nuti obbolaa shamarra 5 fi dhiira 2 waan taaneef 5 keenyayyuu gara biyya arabaatti erguun warra dhiiraaf immoo suuqii bantee waan adda addaa waan gooteef adaadaan koo kabajaa guddaa nu biraas naannoo biraas waan qabduuf haa ta'u malee ergi kana nuuf gootee booda harmeen koo duraan baay'ee ishee jaalattiitii qabeenyi adaadaa koo magaalaa Finfinnee keessatti beekamtii kanan jedhamne argattee haadha makiinaa haadha mana kana fakkaatu haadha inumaa manni ishee mana mangistii yoo ta'e malee mana dhuunfaa waan hin fakkaanneef harmeen koos aqxee gaafa ilaaltu baay'ee takka aaruun ayicaarraa inni isheef Ameerikaa kenne anaaf maaf Ameerikaan kennine inumaa ijoollee koo biyya arabaatti maaliif deemanii maaf achillee naaf fudhattu jechuun baay'ee obboleettii isheetti naafuun haa ta'u malee harmeen koo obboleettii ishee kana jibbaa ufuun ijoollee ishee dararuu reebuu irraa deemaa harmeen keessan biyya qarshii jirti miti jechuun dhugaa dubbachuuf isheen osoo ji'a tokko hin guutiin qarshii akkana harmee koo irratti dhangalaaftu harmeen koo garuu baay'ee takka ishee ijoollee ishee jibbuun ijoolleen ishees keessaa mucaan hangafaa durba waan taateef baay'ee waan jabaatteettuuf harmee isheetti daawwalattee nu rakkisaa jirti mana nuuf jijjiiraa yookaan gara keessanitti nu fudhaa nuti ishee bira taa'uu hin dandeenyu yookaas mana keenya magaalaa Finfinnee jiru achi gallee akka rabbi nu godhetti jiraanna jechuun yeroo ijoolleen harmee isheetti himattu isheenis baay'ee aaruun obboleettiin koo akkamitti akkas ijoollee koo darartii osoo ani carraa ijoollee ishee fi isheef akkanatti banee jiru jechuun aartee gara Itoophiyaa yeroo dhuftu harmeen koos akka malee isheerraa aarii waan qabduuf guyyuma isheen dhuftu galgala sana qoricha yookaas marzii nyaatatti gootee yeroo isheen laattuu fi isheenis halkan sana iyyaa ani gubadhee garaa koo na gubaa garaa koo dugda koo as koo mataa koo osoo jettuu osoo iyyitee maraattuu harmeen koo waan goote waan beektuuf abbaan manaa ishee biyya Ameerikaa waan jiruuf garuu harmeen koo daftee mana kiimii geessuu dhiiftee as biyya arabaatti nutti daawwaltee adaadaa keessan ishee dhiiga koo na dhaabde anis lubbuu ishee dhabamsiisaa jira jechuun yeroo jalqabaa natti himtu anis baay'ee tokko aaruun maal gootee silaahoo argaa jibbitee jirta nuuf waan gaarii gootee jirti ati yeroo mana ishee magaalaa Finfinnee deemtee ilaalte hinaaffaa keessa galtee nuufis kana caalaa gooteetti maafitti hinaaftaa jedhee yeroo isheetti himu harmeen koos maaltu si dhibee anaaf obboleettii koo gidduu maaltu si gashi jechuun yeroo na arrabsitu anis abbaa manaa ishee yookaan abbaa manaa adaadaa kootti daawwalee
haati manaa kee dhukkubsachaa jirti jedhanii gara biyyaatii maal taati jedhee yeroo gaafu innis anoon beeku jechuudha. Rifaatuun yeroo ishee irratti daawwalu isheen silkii kaasuu dadhabuu, ijoolleen silkii irratti daawwalanii harmeen keenya du'uu fi yeroo gabaabaa ishee hafaa jedhanii yeroo abbaa isaaniitti himan isheenis ijoollee sana nyaachisuuf haala waan mijeeffatteef garuu ijoolleen ishee jajjaboo nama waan hundumaa beeku waan ta'eef nyaata gonkumaa isheerraa fuudhanii nyaachuu isaanii haadha isaanii akkuma ta'aasaatti namni mana hakiimii geessee yeroo gabaabaa keessatti gara biyyaa deebi'uun abbaa manaa isheetti ulfaatus haa ta'u malee yeroo muraasa booda lubbuu ishee mana hakiimii keessatti qaqqabatee gara biyya Ameerikaatti wal'aansaaf yeroo inni fudhatee deemu isa bira teessee ji'a tokko yookaas baatii tokko osoo hin fixiin lubbuun ishee addunyaa kanarraa darbee innis reeffa ishee awwaallatee booda biyya dhufee ijoollee isaa bira gadda osoo taa'aa jiru harmeen koos bayya siitii deemii jechuu yeroo itti himtu innis sababii inni mataa gadi qabateef haadhas abbaas waan hin qabaanneef haadha koo akkuma haadha isaatti ilaala abbaa koos akkuma abbaa isaatti ilaala jechuun obbolaa fira maatii dhabe osoo hin taane haadhumaaf abbaa hin qabu malee garuu maatii koo sirriitti waan kabajuuf innis maal rakkoo jiramoo jechuun yeroo isheetti himu ijoolleen harmee keenya namni ajjeese isheedha ati hin beektu jechuun gaddaa ertoonni hin xumuratiin yeroo itti himan innis baay'ee aaruun akkamitti maal jechuudha qoricha isheetu kenneefi jechuudha moo yeroo jedhan ijoolleenis eeyyee isheetu kenneefi harmee keenya duraanuu qoricha nyaachisuuf itti dhaadatti waan ta'eef nama biraan shakkinuu ishumaa yeroo jedhan innis harmee koo ajjeesuuf yeroo itti fiigu harmeen koo fiigdee mana ofiitii baatee mana namaa seentee innis hamma har'aatti ergi guyyaa sana badeetii waggaa tokko booda as jira jedhee ijoollee isaaf ergi daawwalee haati koos duraan sodaattee mana isheetti galuu kan ifte amma garuu mana isheetti deebitee waan jirtuuf innis naaf daawwalee ergan obboleettii kee dhabee ani garuu baay'ee ishee jaaladha sumaan si fuudha jechuun yeroo natti himu anis gonkumaa kun ta'uu hin qabu erga obboleettiin koo duute deemii nama biraa fuudhii jechuun yeroo itti himu innis gonkumaa waan kun ta'uu hin qabu jechuun nama natti ergee qabeenya obboleettii ishee namni biraan hin nyaatiin ishumti haa nyaattu ijoollee ishees haa guddistuu fi magaalaa Finfinnee manichuma keessa haa teessu jechuun yeroo inni jaarsummaa nutti baasu harmeen koos argamee tiiree itti haa heerumtu jechuun akkuma du'atti deemuu osuman baay'ee sodaadhuu fi baay'ee of shakkuu deemee innis gaa'ela ajaa'ibaa naaf godhee yeroon isatti heerumu harmeen koo mana koo dhuftee qabeenya obboleettii kee aalte kana siif godhee sana siif godhee atis hin jiraattu maaliif qabeenya akkasii isinitti horamee ani waan maal ta'eefi jechuun yeroo harmeen koo na darartu anis waan godhu wallaalee harmee koo maaliif akkas nutti hinaaftaa nutoo ijoollee keeti yeroon jedhu isheenis baay'ee waan na darartuuf anis guyyaa tokko hiriyyaa obboleettii akkuma obboleettiitti naaf ooltu tokko yeroon harmeen koo akkasii naanis na ajjeesuu fi maalan godha jedhee yeroon gaafu isheenis harmeen kee osoo sin ajjeesiin dura akkuma obboleettii kee waan si gochuu dandeessuuf atis jalqaba qoricha bitii harmee kee nyaachisi jechuun yeroo isheen natti himtu anis sodaa tokko malee harmeen koo mana koo dhuftee torbee tokko yoo osoo hin taa'in qoricha kennee fi battalumaan gaggabdee mana yaalaa yoo osoo hin gahiin yeroo sana waan boqotteef anis harmee koo owwaalladhee gadda taa'ee abbaan manaa koos dhukkubni harmee kee fi dhukkubni obboleettii kee wal fakkaataa maal isin zariin keessan maalidha ciiftanii dhukkubsachuun beektanii gaggabdoo qabdu moo nama taa'ee marzii isin nyaachisutu jira jechuun yeroo inni nu shakkuu jalqabu anis lakki harmeen koo dhukkuba rabbiiti malee namni waa ishee godhe hin jiru jedhee yeroo isatti himu innis baay'ee shakkuun ani waan kana shakkaa harmeen koo waan maramteettuuf innis dhukkubni isaanii lamaan wal fakkaataa lamaan isaaniiyyuu qorichaan waan du'aniif atis nagaatti waan qabdu yoo narraa qabaatte narraa fudhachuu dandeessa jechuun manuma sana akkan bahuyyuu halkan tokkollee akka achi hin bulle waan natti himeef silaas maalan qabaree qabeenyi kan obboleettii kooti mitiire anis mana sana keessaa yookaan dahee mucaan qabu yookaan hojjedhee dafqachi keessaan qabu waan ta'eef
inni sa'aatii 24 keessatti moofaa kee xaxadhuu deemi waan naan jedheef gadda harmee koo osoo hin fixiin moofaa koo xaxadhee mana sanaa bahee amma ji'a tokko yookaas baatii lama mana eessumee koo obboleessa harmee koo jechuu kooti achi taa'ee gadda harmee koo fixadhee gara biyya arabaatti akkan deebi'u qarshii sirriitti waan hin qabuuf yeroo gabaabaa keessatti biyya arabaatti deebi'ee haa ta'u malee amma garuu biyya arabaatti hojjechaa jira. Seenaan harmee koo akkamitti akkan ajjeesee fi lubbuu ishee akkanatti akkan darare baay'ee takka garaa waan na nyaatuuf ani amma kanaa booda jireenya qaba jedhees waan takkallee abdii waan of keessaa hin qabneef anatu badii qabamuu mucayyoo harmee kee akkas godhi jettetu badii qabamuu hinumaa harmeen koo waan kana namaa laachuu waan beekamtuuf dhugaa dubbachuuf nama tokko yoo guyyaa tokko lolte harmeen koo nama yoo lolte torbee osoo hin gahiin yookaas ji'a tokko osoo hin gahiin qoricha waan laattuufiif anis ishuma jalatti hin bare fakkaata waan isheen dhokattee ilma namaa gochaa turte anis yeroo gabaabaa keessatti deebisee fi lubbuun ishee akka addunyaa kanarraa darbu waan hin godheef har'a garuu harmee koo akkana gochuu kootti baay'ee takka waan hin gadduuf qabeenyaaf jedhee yookaas qabeenya ilaalee yookaas abbaa manaa koo ilaalee lubbuu ishee addunyaa kanarraa waan hin balleesseef har'a garuu baay'ee takka waan natti dhagahamuuf mee otoo isin taatee maal gootu yaadni keessan maalii gara fuula duraattoo jireenya yoo aabbadhe dhuguma jireenya naaf milkaahamoo ati durumaanuu badduudha akkamitti dhiiraaf jettee harmee kee akkana goota yoo naan jettanis jecha keessan waan hin fudhuuf ani garuu amma biyya namaa keessatti umuriin koollee baay'ee waan deemeef garuu namni na fuudhu dhibee osoo hin taane yeroo namni si fuudha jedhu ani garuu harmeen koo na fuuldura waan dhaabattuuf har'a jiruuf jireenyi koo dhugaa dubbachuuf qabeenya qabaadhus waan takkallee waan hin fayyadneef harmee koo ajjeesuu kootti baay'ee waan hin gadduuf mee isin yaadni keessan maalii ana obboleettii keessan akkuma keessan of jijjiiruuf dura biyyaa bahee ammas lammaffaa biyyatti deebi'ee erga gaa'ela godhee gaa'elli sun carraa dhabee lubbuu harmee koo waan ababsiiseef mee isin maal naan jettu yaada keessan naaf qoodaa itti obboleettiin keenya gidduu gidduutti isaa seenaa kana wanti jechuuf dhiifama hojii baay'eerra jira haadha dhugaa dubbachuu fi garuu mucayyoon kun seen argite torbee lama olii kaleessa uftee maaliif calna ilaa jettee ennaan dirqama hojjechuu qaba jedhee wacuma keessa hojjedhe akkuma gartaarra waca baay'ee jira mana kana seenaa obboleettii keenyaa hedduu nama gaddisiisa harmeen haati tokko haati akkasiis hin jirti nama jechisiisa haati ofii yeroo tokko kan namatti naaftullee hin jirti an dhugaa dubbachuu fi haadhuma sirritti akka diinaatti namatti aartee namatti hinaaftee godhachuu makeeyyuu sitti hinaaftullee ija kiyyaan argee beeka seenaa kana caalaayyuu namni ijaan argeeru wayii tokko hin jira dhugaa dubbachuu fi mucaan ishee hojjettuu taate mucaan ishee hangafaa turte hojjettuu taate nama ani beekudha mucaan ishee hojjettuu taate deebisteellee hojjetaatti heerumtee abbaa qabeenyaati namichi ishee fuudhe suni ijoolleen ishee warri kaan garuu miskiina ta'anii kaan hiyyeessatti heerumee kaan immoo rakkoo adda addaa ta'anii ammanatti daanis ni jiranii garuu mucayyoo sana baay'ee jibbitee baay'ee nama ooddan ija kiyyaan argee jira jechuudha dhugaa dubbachuuf haati gaariinis akkuma jirtu haati badduunis hin jirti obboleettii keenya ani yaada kee kanarratti waan takka waan siif himullee natti ulfaate isheenillee mucaa ishee akkanatti ajjeeftee atillee harmee kee akkanatti ajjeeftee walumaa galatti rabbi siniif haa'isu jechuu barbaada siif haa'isu maaliifi namaa hin galu harmee keeti baga ajjeefte yoon jedhellee harmee keeti xiqqoo natti ulfaata ani waa'ee haadha kanarratti xiqqoo hin danda'u yoo bayeessa goote yookaas immoo waan kun bareedaadha yoon jedhe dhugaa dubbachuuf hin ulfaata haadha waan ta'eef ani akka yaada kootti xiqqoo osoo bakka hanjiraa miira jireenya sana osoo dhiifte deemte siif gaarii ture yookaas immoo harmee keessan akka isheen mana kee dhufne gochuu waan adda addaa irraa fagaattee jiraachuu osoo akkas ta'e irra gaarii filadhaan akka yaada kiyyaatti beeki maaliif lubbuu harmee ofii baasuurra yookaan biyyuma sanaayyuu deemu yookaan immoo akkuma ta'etti iyyuu jiraachuutu irra gaariidha amma fakkeenyaaf namichi si fuudhe sun Ameerikaa haa jiraatu iyyuu malee siin Finfinnee si jiraachisa garuu ati Finfinnee jiraachaa inni Ameerikaa jiraata yeroo tokko ofeessi bira jiraata yoo ta'e kun otoo sitti hafee harmee keellee addunyaa kanarratti lubbuu ishee dhiistee gara biyya arabaa deemtee yookaas immoo gaa'ela biraa uummattee ta'anii gaarii ture akka yaada kootti maaliif tarii haati akkasii maali jechuu ni dandeessanii haadha ofii
yoo ajjeesan maa rakkoo qaba jechuullee namoonni dandeessan jiraachuu dandeessanii ani osoo illee nama waliin abbaa manaa keessuun osoo seeraan si bira jiraatee jiraachisa ta'e homaa rakkoo hin qabu garuu inni Ameerikaa jiraatee ati immoo akkasitti magaalaa Finfinnee qabeenya isaa eegdaa fi jedhamta malee kun haadha manummaa hin jedhamu sababiin isaa haadha manaa isaa ka dura duute jaalata malee inni siin badaa yoo ganatti si jaalachuu dhiisuu danda'a garuu akkuma ijoollee sanaaf taatuuf malee niitii illee biyya sanaatii abeera jettee hin yaadiini maaliif inni biyya sana keessa haadha manaa hin qaba garuu manni isaa Finfinnee keessa qofaa hin taanee fi akka ijoolleen isaa qophaa hin taaneef fidee itti si gashi malee haadha manummaaf miti sababiin isaa dubartiin ormi yookaas halagaa yoo itti fe qabeenya sana balleessuu gurguruu akka tokko gochuu waan danda'uu fi ijoollee sanaaf illee sirriitti waan hin taaneef ati obboleettii waan taateef ijoollee isheellee seeraan guddistaa qabeenya isheellee seeraan qabdaa fi siin jedhe si fuudhe malee dubartii biraa Ameerikaatii akkasitti jiraachaa hin jiru yookaas immoo durumaaniyyuu nama haadha manaa abeenatti hin fakkaatu maaliif namni Ameerikaa jiraatee haati manaa Itoophiyaa keessa jiraattee kuni waan danda'amu natti hin fakkaatu walumaa galatti akka yaada kiyyaatti akka dhuunfaa kootti osoo ajjeesuu dhiisee irra filadha ture osoo anaati dhiisee deema malee jireenya sanatti hafa malee harmee kiyya hin ajjeesu kun yaada dhuunfaa kiyyaati warri kaan immoo yaada keessan qooduu fi dandeessanii tarii dhugumatti dhugaa gootee jireenya ishee diiguurra baga akkas gootee haati hinaaftuun akkasii maali jechuu dandeessanii yaada keessan hundumaa koomentii jalatti qooduu fi hin dagatina namoonni seenaa akkasii qabdan namoonni immoo xiqqoo harmeen keessan sinitti hinaaftu yoo jiraatte waan akkasiirraa sirriitti of eeggadhaa naamsa kiyya.